Qisaashaa ilkeen tiyya si qisaasa. Asitti dhukkuba na dabarsuu deemta. Anaa dhukkuba qaba. Yaa dhukkubtitti. Yaa akhiraa. Asitti fuula kiyya nama hidhaati. Wallahi yoo si nagee maaltu na hidha? Ashama harka fuunee kabajamtoota daawwattoota kiyya duniyaan maal qabattee dhufte jechuun keessan olamu jaartiin abduu maraatti hunarraas dhuftee hulaa tumte jechuudha. Abdii isa keessee siin na jala awwaalee abdii as jira jettee hulaa irraa banuu didee hulaa tana jalaa deemuu didee jechuudha. Eessa keessa jetti namaan an quufee narraa bahi jeen kun akkatti hulaa dhawee ni agartan jechuudha. Yoon amma jalaa banuu didee sodaattuudha naan jetti. Yoon amma banuu dide sodaattuudha naan jetti. Ani gaa dhalaan akka tiyyaa dhuftee mana na dhodhoyte lubbuu oduu na keessa waa jalaa ilmicha waan isin feetu walumaan ka daawwannu ta'a. Ula. Hoggu 100 ulaa kana hin banin jette hin banin siin jee waan sodaadhaaf si jalaa banuu dadhabe seete. Eessa keessa intala gurbaa? Ma deemtaati hin agarre siin jee maal feeta kam ta'uu feetati? Abbali bakka dalagaa dhaqeetiin dhabe. Bakka dalagaati fi jinniidhaa seeka. Maal jechuu kooti saati? Maal jechuu kooti? Maal jechuu kooti? Maal jechuu kooti? Mataa kanaan si basheessa. Ana mataa nama keessa. Yaaboo kabajaa fi godhe. Laallaa darsa keetiin laata tolaa kun. Aannan kana giyaa mi'aawati kabajaa fi godhe. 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 Kabajaa. Abdi abdi naa seeka. Mana kiyya barbaadda. Kabajaa ta'e oka kaatta. Mana arriif abdattee mana kiyya na dhufte. Taayi. Maaliin ta'a? Taayi. Maaliin ta'a? Taayi. Bakka keessee baasi. Bakka keessee baasi hin jedhe. Laa. Kunoo karshaa keetis laa. Meeshaa fi caccabsin. Meeshaa fi Meeshaa fi jinni si odeessa. Ati meeshaa fi jinni si odeessa lubbuu namaatiif meeshaa oli fidda. Taayi. Kan qaafannee lubbuu namaatiif meeshaa oli fiddaati. Taayi. Lubbuu namaatiif meeshaa oli fidda. Taayi naamusaan. Maal jechuun Taayi. ati okokaa lubbuu namaatiif barbaadani? qabeenya oli fidda. Qabeenya kan akkanatti hin ta'e. Qabeenyi akkanatti eetta. Akkanatti. Akkanatti. Ismee qabeenya akkanatti. Abdi mana kiyya barbaadda. Mana kiyya barbaadda. Guyyaa Abdi mana kiyya barbaadda. Guyyaa 3 guutuu. Abdi mana kiyya barbaadda. 3 guutuu maal abbaa keetii akka naaf ta'e jechuun Telefoona dhukkatti si naqeetiin si baasanii. Abdii si egaa. Abdii si egaa yoo jiraate dirqina irraa fuuta. Dirqina irraa fuuta yoo jiraate. Dirqina irraa fuuta isin jibba yoo jiraate. Dirqina irraa fuuta. Dirqina irraa fuuta. Dirqina irraa fuuta. Dirqiin sirraa fuudhee si garsiisa obboleessa. Dhalaa akka ta'e keeti. Dhalaa akka ta'e keeti. Dhalummaa ta'eeti fi Dhalaa akka ta'e keeti. Dhuftee mana natti maal taasa? Eessa kan na hubatteeti? Filadhu asii teessu. Ammoo amma sin naqee si garsiisa. Fidadhu mee fidadhu asiitii san fidadhu ayyee. Fidadhu. Maal na qabdeetuudhaati? Fidadhu sin qabne mee asiitiin san. Maal jechuudha? Kainan naqi haa. Kainan naqi. Akka sirraa yaasin ani Kainan naqi. Humni tee afaan irra si galtee akkanatti fuula kee kana si bashabbashee si garsiisaati. Humni tee afaan irra si galtee jirti. Na basheessa haa kai. Kai na basheessa haa kottu. Na basheessa kottu. Na bashee. Qarra darsuma kee kana darsa darsa kiyyarraa dhimma qabda. Ciccaarraa. Ni ciccaarraa. Ejjifite. Ni ciccaarraa ni Darsa kiyya cicciraa. Mana kee kanaan ciccira si garsiisa. Wallaahi. Wallahi bilaa darsa kee kana guutuu. Hai. Kabajaa fi godhe. Waan ta'e darbe. Uskut. Us. Us. Intal. Intal. Darsa kiyya ciruu dhufte. Intalas. Darsa kiyya ciruu dhufte. Garaatiin laayi. Yaata mana qubaamaa. Akkatti si ciccira. Osii gattaa. Ejjibbite intal. Intal gattaa isi. Ejjibbite. Maammee keessa fidadhu haadha. Maammee. As maam. Sittiin maammee barbaada. Anammoo. Sittiin maammee barbaada. Adama si miti takka ta'e Sittiin maammee barbaada. Sittiin maammee barbaada. Atummaa namni mataa ofirraa dhoorkin agarsiisa. Ani gaa. Maal abdattee kophaa ta'e na dhufte? Maal abdattee kophaa ta'e na dhufte? Hai fidadhu asii fidadhu. Laakkuna laa laa qumaamitti mana qumaamaa tusi. Yaata mana qumaamaa. Mana qabda. Mana qabda. Mana qabda. Mana qabda. Mana qabda ati. Yaa guddaa fa'a. Silaa mana qabaattee. Silaa mana qabaattee. Silaa mana qabaattee dhuftee waraqaatiin leesh jirta. Leesh jirta. Leesh Jira amma yoo si ta'e. Leesh jirtaati. Leesh jirta. Eessa na tuffatte intalati? Ganaa raqaan. Eessa na tuffatte? Ilmaan guddifata na kutuu deemta intala. Ilmaan guddifata na kutuu deemta. Ilmaan guddifata na kutuu deemta isin jee. Jibbite. Ati abdii fi miti kan dhufte. Barbaada kiyya qabda malee. Abdii fi mana qumaamaa laa. Arratu kiyya qabda. Godhame. Mee maaltu na gaara? Toffee tiyya qabda. Eenyu? Tiyya qabda. Toffee tiyya qabda. Maal takka na godha? Toffee tiyya qabda. Gurraachi. Toffee tiyya qabda. Eenyu hoy? Wayii na qabda. Toffee tiyya qabda. Osii ta'e. Osii ta'e. Osii ta'e. Eessa na tuffattee teeti? Osii ta'e. Eessa na tuffattee teeti? Osii ta'e intala. Kolkolee haadha kolkolee. Ana ati kolkolee. Ana. Ana ati kolkolee. Ana ati kolkolee. Ati kolkolee ana isin. Ati kolkolee ana ati kolkolee. Ana ati kolkolee. Ana ati kolkolee. Wai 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 wai. Hangaafuu baay'ee. Eessa na hubatte? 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 Eessa eessa na hubatte? Narraa cabsaa kai. Kai narraa cabsaa kai. Kai narraa cabsi. Kai narraa cabsi. Kai narraa cabsi. Kai narraa cabsi. Narraa cabsi kai. Narraa cabsi. Sirraa hin jaasa. Ati na asumee ati eessa na tuffattee mana kiyya barbaadana dhufaa. Gadhiisi. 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 Du'aa dhufteemi. Du'aa dhufteemi. Harka na balleessu dhufteemi. Mee asiitiin. Asiitiin mee. Silaasitiin dhaqa. Waan na qabe siin himu. Asiitiin mee. Silaasi kana si tana. Ayyee. Akka itti argattu. Asiitii uruma kee kana. Mee asiitiin fida dhufa amma. Beekaatti silii sadamtitti gattaa'e. Fida dhufa asiitiin. Gattaa'e. Fida dhufa asiitiin. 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 Itti naqe maaltu na dhufa. Fai fida dhufa. Nan naqsu dhufa. Maal na dhufa. Kai nan naqe siin jebe. Nan naqe siin jebe. Nan naqe kai. Akka na nyaata. Na nyaata. Na nyaachuu feeta. Kai nan naqe. Abdiin si eega. Hojjeessu deemta. Yoon sin naqe maaltu dhufa? Nan naqa kai. Kai nan naqe. Kai mee muxxee nama qabdaa nan naqe. Muxxee afuriin qaba. Sin naqe si garsiisu. Kai nan naqe jibbitee ilmaan guddifatan akutti. Ilmaan guddifatan. Ilmaan guddifatan. Ilmaan guddifatan. Ilmaan guddifatan. Ilmaan guddifatan akutti deemta malati. Waan biraatiin dhufu. Waan biraatiin dhufu. Anammoo. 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 Hayyee nadhe. Nadhe haa kun amma asiitti sanan naqe. Asiitti sanan naqe. Asiitti sanan naqe. Mee argabbee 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 siin jedhe siin ajjeesa. Gabbee mana kanaa gadi baatu rakkoo. Summee intala guddaa godhiti. Eessa na tuffatte taate? Tumaan ajjeesa isarra. Lubbuun ta'e irraa si booqatti. Lubbuun ta'e sirra booqatti. Lubbuun asii booqatti. Lubbuun asii booqatti. Waan takka fudhatin. Lubbuun asii booqatti. Waan takka fudhatin. Lubbuun asii booqatti. Lubbuun. Baasee haarabaa kanaan. Baasee ta'etis baasee xiyyaas baasee. Haara bana qabda. Ee. Haara bana qabda. Haarabaan si qabee. Akkamiin si godhate? Akkamiin sirraa ta'a? Haara bana irraa Jaarsa sii dhiisee maal narraa barbaaddan ta'a? Kalaas kaara bana irraa. Maal narraa barbaaddan? Kaara bana irraa. Kana booda kalaas ganaafis. Kalaas kaara bana irraa. Naafisii wal Kalaas kaara bana Dhufee irraa. as baasu. Dhufee as. Laal. Intal eessa na tuffatte? Kalaas kaara bana Eessa irraa. kan na tuffatte? Kalaas kaara bana irraa. Eessa na tuffatte? Gandoolaan qabdu intal. Ollaa fi jinni. Ollaa fi jinni. Intal haara bana qabdu. Eessa addatte? Haara bana qabdu. Waliin aan ijjeesu. Waliin aan ijjeesu. Jiru anna qabu jiru. Waliin aan ijjeesu. Waliin aan ijjeesu. Waliin aan ijjeesu. Habaa'ira. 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 Ati duuba habaa'ira deemu kamiin si godha? Mee gabbee ah. Ara gabbee. Ah. Hokkaa sodaattu. Yaa sodaattu maatii yaa hokkaa mi hokkaa. Yaa sodaattu hokkaa mi. Mee maatii yaa hokkaa mi hokkaa. Yaa karbaa kotture onnee qabaattee onneen dhalaa taate. Isiin akkana garaa kiyya na gubde kana. Yeroo yaa rabbii kiyya akkuma irraa ta'e intala tana irraa ilmaan guddifatu na kutuu deemti. Daawwattoota kiyya akkam irraa ta'e tamme. Mee intala tana irraa akkamiin ta'a? Intalti dhiiga qomaanaa xireessite akkamiin tame? Ilmaan guddifattuu na kutuu deemti. Ha? Sodaattuus ta'e. Naamusaanis mana keessa taa'e. Bikkaan itti irraa ba'u dhabe. Hoggu takka isaa dhufe hulaa tumee hulaa bannaan jedha. Arrammoo dhufteetiin isa manatti awwaallattee. Inni eessa jira? Jettee hulaa tumu jirti. Akka inni mana kana hin jirres quba qabdan jechuudha. An ifiifiin quufeen irraa deemii yaa hin danda'uu jee. Yoo edda sammuu tan hafuuraan fudhachiisettes ilmi namaa sammuu hafuuras hin fudhachiisu. Narraa bahii jeenitiin isaas irraa baase inni mana kana akka hin jirre ni agartan. Viidiyoo irratti illee akkasumatti isiniif hin maru jira. Intalti tun maal barbaada dhufte? Intalti tun maal barbaada dhufte? Kunoo laata akkanatti garaa gubde gaa'ii meeshaa mana kiyya jirtu meeshaa meeqa kunoo akkana ciccirte meeqa akkanatti asi balleessitee kutte jechuudha. Arguu jirtan hordoftoota kabajamtoota kiyya viidiyoon tun guutuu irra ga'a. Tana booda anaan mana sitti itti dhaqa. Bikka akkanatti if abdattee ani jabdu jettee darsa manaa guututti darsa manaatis cirtee akkanatti waan manarra hunda cirte kanatti hangaatu kalaas. Ani ganaa yoon isii jala hafe dhalaa miti kalaas. Yoon isii jala hafe dubbiin barbaaduu duniyaan haadha ayiiti jettaniimi ifin mana dhuftee na barbaadu jirtan. Yoon isaan irraa deemi jiru duniyaa siitu haadha dubbiiti. Jaarsa keeti ol naqi jetta. Awwaaniin arkuun arka. Nagiyaaniin ilmaan kana guddifadhaa yoon jee ilmaan guddifatan natti hin deessu. Walaa intaltini walaa isallee. Ani isa dhimma irraa hin qabu. Yoon isii jala hambisuu fedhe yoon akka hangaatuu bira hin dhayne godhe guyyaa takka natti hin fudhatu. Bas jireenya kana isaaf jee namaa wajji wal lolaan ooluu jeetiin isiillee dhiise walaa isallee bakalaas isuma biratti hafii maqaa kiyya nan kaasinii jee dheengadda gizee inni ilmaan hin laala jee dhufu san hulaatti cufe hulaa irraa banuu didee ijoollee agarsiisuu didee kute jechuudha. Siitu awwaalee si bira jiraa jetteeti dhuftee galgala irraa hulaatumu jirti irraa hin banuu dide. Dhiiroo maaliin deemti? Lubbuun gaafa dhalatte duutee isinis dhalaa anis dhalaa jeetiin ulaa irraa bane. Maaluma abdattee akkanatti ulaan irratti tumtii jeetiin irraa bane jechuudha daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya. Gizee ulaa bantee namni illee wajjin jiru isii qofa gaayoo ulaa isii duuba jiraatan hin beekne gizeen irraa banu isuma qofa. Akkasitti isa keessattee gaa ol kuttee darsa kaan caccabsitee kaan maal maal goote humaa rakkoon qabu. Laakiin harka kiyya na balleessuu deemti. If jibbitee jirti ilmaan guddifatan kutuu deemti. Walaa isaa walaa isiilleen isaan lachuutu ilmaan guddifatan kutuu deemti tana booda kalaas. Ilmaan ojoon duu dhalaan akka tiyyaa duba gisee fuula kiyya na balleessuu deemte ha ani hoggaa san gaa du'ee qabriin ciisu akkamiin if godha. Dhalaan akka tiyyaa odoon ilmaan kiyya jee manatti dhuftee yoo lubbuu na baasuu deemte ani sanuma keessaa booyitimi. Tana booda duniyaa haadha dubbii duniyaa yaa hidhiise warreettan gana booda kanaan ganaan itti ba'u ta'a. Eega na jalaa hafuu diddee hangaatuun na dhiisuu diddee abdiis akkasumatti isaan galgala irraa dhufanii manatti yaa'ii kana godhan taate lubbuun gaafa dhalattee duute gaa bikka silaa isiin loltu bikkaan an silaa lolu isiin dhuftee manatti naan lolte na tumu jirti arguu jirtan jechuudha lubbuun gaafa dhalattee duute. Hangaatu tana booda shaararra bikka isiin deemtuttis bikka isiin dhaabbattuttis jala fiigee qabee ablee hudduu kaasu wallaalle. Ijoolleen tiyya itti cufa mana kiyya keessa waa meeqaan naa jira. Saniifuu mana kiyya ka ijoolleen tiyya jirtu banuun feene. La'innooleesh akka tasaa isiif duratti ergee isii yoo jala jiraattee inni yoo jala jiraatee hin beekaa jeetiin ulaa tiyya hin banin. Wal mari'atanii kana oo dalaganii hin beekaa jeetiin arra jala gaffiigee qabu si wallaale hulaa ijoollee tiyyatti hin banuu jeetiin kana hunda dalagee jechuudha. Haa ta'u anaa bikka isiin jirtutti bikka isiin jirtu jala deddeemee hudduurra isii dira. Daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya bakka akka na tuffattee manatti darsa kiyya cirtee kaan gootee kaan gootutti anaatu jala deemee anaa jala dalaga kalaas lubbuun gaafa dhalattee duutee tana booda daawwattoota kabajamtoota kiyya narra laalinaadha. Fiidiyoon tun arra ragaadhaa borichi ta'isi nama hunda bira akka geessu sheer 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 walii godhaate hangaatuu naarraa dalaga gana booda.